Haadha cabsee hudhaa badhaatus gabbattus magarsiitu hundaa gumii baadhibbaa Mute godhadhu. garee gamaalii alaabaa kee ol qabnee gammanni gammadii bokkuu deebifannee nagaaf dimookiraasii tabaroo namummaa misooma mansiisaa guddina tattamaa uummatoota wajjinii jaalalaa fi tokkummaa wabii jireenyaatiif goonee kaayyoo cimaa irra gamteeffanne kaanu abdaadhu Oromiyaa lallisii dagaagii jiraadhu. Baay'ee siin jaaladha. Jiraadhu. Galatoomi brother, nuuf jiraadhu atis jiraadhu. እናመሰግናለን። ይኸው ይሄ ያው እኛም respect Akkam jirtu? Soddaarra doolaara sitti battanaan oolte. Raachuu viidiyoo bayyatillee akka doktoraatitti hin dhokatinii. Wii ani iddoo mijatu hin jiru. Nu sirbuuf teessaa mimaa sagantaa qabdee maaliif mimaa. sagalee waliin jira? Hmm? Sagaleen kee sirriidha jirullee. Soda, Kiyyamoo. Wayyee sodda. Har'a Sodaa doolaara koo. sitti doolaara sitti battanaan oolee maannaas doolaara kana irra facaasee naas kabbarteemi. Kanama. garmaamu. Soddaan Ay, sodaadha bara. Sodaan garmaamu tola bara. Bakka ati bar anaaf intala kiyyallee bar as kabbartee taanaan siif jecha nu sodaata bar. Garmaamu Baabura tola kana dirqama. baabura xaaliyaanii kana. ባቡረ moo Baabura kana. አባ Doolaara kana ጅበሉቲ reedii. ባቡረ Jalqabuure. ባቡራን ነው አስከበርቴ ይታን አባ Deebiteessa? Jalqabuure. ለእንጨ ተው Jalqabi jalqabi. Leenci si'a nyaata. Jabbiloota koo ya jabbiloota hodaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira. Ya jabbiloota koo ya jabbiloota hodaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira. Maaloo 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 maaloo. Achi maal taateeti? Wallaahi laazim an kana afaan Oromoo dubbachuun isaatu baruun isaatu waan guddaadha. Ni beektan namni yaa Ahmad inshallah. Thank you very much. Thank Karaa you. kennaa ka ammatti inshallah. Inshallah. Ana qofa goone malee. Raachuu girrigirrii kana hin caalta dhugaa rabbi Ahmadiif raachuu hin caalta. Sirri galatoomi እናመሰግናለን። ያው አንተ የት ነው ራቼ የምታቀኝ? ሙባረክ አውቀዋለሁ ከራቼ ጋር አብረን ያደግከው ስትል ሰማሁ ልበል። ራቼ ወይ ራቼም ወለኔ ነው እንዳትልና ብቻ ደግሞ እዚህ ላይ ተነት ምን ችግር አለ? አይ ራቼ የነ ማን ልበልህ? ራቼ የነ እንትናን ቤት ያለውን ዋርካ ታውቀዋለህ? የለም የነ መሐመድ ሾ የነ መሐመድ ሾ አዎ፣ እሱ እኮ ሰፈሬ ነው። ከኛ ቤት እኮ አጠገብ ነው። እነ መሐመድ ሾ እኮ ከኛ አይበቃህም ቤት ታዲያ? አጠገብ። አይበቃህም ማነህ ታዲያ? አንተ? ማነህ? በውስጥ እነግርሃለሁ። ሆኖ አየራችሁ ቴሰ ሲተን follow ይኸውልህ ራቼ በጣም አመሰግናለሁ። Follow ተደራረጉና በውስጥ አውሩ። እሱም ያለ ሀገር ነው። እዚህ ጋር ደግሞ የሚታገል ወንድሜ ነው። ብዙ ነገር እንትን ስለሚል በውስጥ ብታወሩ ደስ ይለኛል። ገብቶሃል አይደለም? አሁን ትግሉ ግን ምን ራቼ ደረሰ? በቃ ያው ደርሰ ከ ጉረዱ gal በውስጥ አውሩ። ገብቶሃል አይደል? Follow መልስለት እንደሚያውቅህ ነው እንትን ስልክ ቦታ እ? ፎዚ keessaan በውስጥ አውሩ። Namni qabsaa'aan tokko ራቼ ፌስቡክ ራቼ ግርግር ዲሲ ግርግር ዲሲ ግርግርህን አቁምና ማለት ነው። ራቼ አብረን ነው ያደግነው አንድ ሰፈር ላይ አብረን አብረን እና እናወራለን። ብዙ ነገር አለ ብቻ አይደለ? ጭቃም ሲያቦካ ምናምን ብዙ ነገር ያው ለኔ ብለህ ተወው እስቲ። ማኪ ባይዘ ማኪ ፍቅር ነው። ጭቃ ይቅር። በዚህ አጋጣሚ ቸኮሌት ነው ያበካሁት። ጓደኞቼ ጭቃ ሲያበኩ ከልጅነቱ ነው ወላሂ ሰው ላይ ያነሳ reality ነው። ማኪ በቃ ኦሮሞ እዚያ ላይ ያየውራ ያየው ሰው ሁሉ እያነሳ እየሳመው ያደገ ልጅ ነው። ራቼ የሚያው ሰው ሁሉ ብድግ እያደረገ እየሳመው ነው ያደገው። ወላሂ ነው የምልሽ። ወላሂ ሱም ወላሂ ቁም ነገር ነው የምነግርሽ። እንዲህ ያየው ሰው እያነሳው እድሜ በልጠዋለሁ። በነገራችን ላይ ሁላችንም እንደዚህ በእንትን ያደገ ልጅ ነው፣ እየተወደደ ያደገ ልጅ ነው። ደስ የሚል ልጅ ማለት ነው። ወላሂ ይሄ reality ነው የምናገረው። ቢሆነስ ስንት ልጆች አሉ? ድምፅህ መጣልኝ። ማን እንደሆንክ ልንገርክ። ጽፎልሃል፣ መልስለት። ስምህን አልናገርም። ማን እንደሆንክ ልንገርህ። ቴኳንዶ ትሰራ ነበር። በቃ ዝጋው፣ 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 ዝጋው። አወኩ። ድምፅህ መጣልኝ። እኔ በውስጥ አውሩ የምልክ ስለማቅ ነው። በውስጥ አውሩ። እዚህ ጋር ስልክ ይሄ ሚዲያ ነው። እሺ ኢልማ እኮ በቃ ደህና ደሩልኝ። አስሊ ማኪ ደህና ደሩልኝ። ሁላችሁ ጀምሮ ነጋና ቡላ። ሰላም አለይኩም ሙባረክ። አየ አስሊ እኮ ሙባረክ። አየ አየ የስንት አባት የስንት ልጆች አባት ነው ያችሁ? Ijoollee meeqa qaba? As mana ራቹ ሞ አዎ ወላሂ አሁን በጣም ተራርቀን ያለ ነው ማለት ረጅም ጊዜ ነው። እኔ ከወጣሁኝ ሌላ ቦታ ነው። iddoo biraan jira iddoo biraan hojjedhaani ወላሂ ቃተ ወላ ገሬ ቃተ ወላ ገሬ ወላ waggaa 15 dura ራጁ qabamte usaat leedafi ራቹን ትሪዳንቲ ወለኔ ተኤራ daf qabamte ራቹ ግን ገርመኛል። እንዴት አገኘኝ አንተ? በድምጽ ድምጽህ አልመጣልኝም። ይገርማል ወላሂ። እናንተ ብስኩት ቤት እየመጣው ነበራ። ብስኩት ለጓደኞቼ ኧረ በእናትህ አትሂድ፣ ቀጥል ቀጥል። ካሁንም እሺ፣ ለማንኛውም ማለት ነው ወዳችኋለሁ ሁላችሁንም። ስላገኘሁሽ ደስ ብሎኛል ራችዬ። ጽፌልሽም ከዚህ ፊት አልመለስሽልኝም። ደስ ብሎኛል እዚህ ላይ ላይ ስላገኘሁ ወንድሜ። እናወራለን፣ በቃ እናወራለን፣ ችግር የለም። ስልኬን አስቀምጥልሻለሁ። አስሊ በጣም ነው የማከብርህ፣ በጣም ወንድሜ thank you። ለእህቴ ድምፅ ስለሆናችሁ እህቴንም ደግሞ ስላገዝ ለማገዝ ፈቃደኛ ሆናችሁ ከጎኗ ስላበረታታችኋት ማኪዬ baay'ee kabaja guddaan qaba siniif sinin jaalladha። ሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላህ። ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላህ ወበረካቱ። ችግር የለውም። እሺ okay፣ በቃ ይፍቱ። ሚያኮ jira jira sa'aatiin hin geenne qoyka mi'a sa'aan isin bira meeqa gisee isin ciibtan gisee isin godhachata ራጁ amma nuti geemii taphanna bakka amma asumatti akkasumatti akka jirutti geemii taphanna. Ba'uu deemareen. Geemii galtii taphannu? Geemii galtii taphannar. Ana maakii fi soddaa qofa taane sadan keenya. Maakii. Keessummaa keenya kabajaan nu gaggeessi. Viidiyoo cufi ciisii nu tafi hirkadhu. Anamma silaa ba'uuf hin deema ture. በቃ ማኪ እኮ ደህና ደር የኔ ቆንጆ፣ ሁላችሁም አስሊ እኮ ሁላችሁም ደህና ደሩ እና የእሷም ደክሟታል። ስለዚህ በጣም አመሰግናለሁ ሁላችሁም፣ ገለቱሚ ወላሂ በጣም ነው የማመሰግነው ሁላችሁ ከጎኔ ሆናችሁ ስላበረታታችሁ በጣም አስሊም አለን፣ ሁላችንም አለን። እሺ አይዞሽ፣ ኑሮልኝ ኑሮልኝ። በጣም ነው የማመሰግነው። እሺ እሺ እሺ፣ በጣም ነው የማመሰግነው። ቻው። ሰላም አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላህ። Let's go guys. Yoo Raachu. Let's go Asli guys. Soddaa soddaaf soddaaf intala soddaa firri doktora jira yaani. Qixaatii qaba Raachu. Abbaan mo'ate inni adaba. Viidiyoo baasee asuma lafa viidiyoo galgala. otoo hin baniin Baantee Booruu galgalata. qabdi sa'a Kamoo banee galgalata. Ishi ani intiniidhaan jira Kamoo jaappooniidhaan jira viidiyoo banee maakiin galgalata tasaasaatu jira. dandeessa. Isaan baanee galgalata. Jaappooniidhaan tasaasaatu dandeessa. Rakkoo miti ni baata yoo simoo. Viidiyoodhaan jaappooniidhaan sababa godhattee ilaaluufi Laa ilaaha illallah Muhammad rasuul. Push godhaa. Soddaa beeksisi kaasta mastaawaqaa hojjedhu ka. Soddaa qillee taami. Okay, anaatu Raaju. beeksisa qabaan fakkaata. Wayi Tapha gastirra jiranii ijoollee isaan yoo kamoo'ee ni adaba. Kamoo'ee ni adabama. Kamoo'eemis ni adaba ni adabama jechuudha. Adabbii ni fudhata. Maal lallaatoo qullaasii Kamoo oolta. yame viidiyoo bahee lafarra gangalata. Adabbii fudhata guys. Miidhadhu guys. Egaan tapha galtiitti jiran soddoonni lamaanii intala biratti wal dorgomaa jiru. Kamoo yate inni adabama. Kamoo yame. Push Ilaa push ammas godhaa guys. jiran. Haga ammaa zeeroodha. Oh. Itti himi ati haasa'e ati haasa'e maki. Haayee. Tiriidantii keessaniif push Cuqqaalaan godhaa. daagaa hin haasa'in naamni osoo zeeroo teessanii ustanii mana namaa teessanii haasoftan gadi isin hin buusinan amma. Muuyit godhadhaa isin lameenuu. Muuyit godhadhaa gizee taphaa taphanna gizee biraa waan biraati. Tapha muuyit godhadhu raachuu haasa'uu hin dandeessu hanqa namni si dubbise dubbatu wanni si jiru. Okay isaan lameenuu amma duwwa duwwarra jiranii namni tokko dubbatu hin danda'u jechuu. Okay ana qofaatu garmaamuu tola jechuu danda'a. Saniifuu raachuu si jaalanna. Abbaa koonis asli dooktara keenya ምናምን jettanii mee isa jirtanii amma akka dubbatan godha. Raachuun dhibba takka harkatee jira. Kun isan dubbisiisu Yaasiin. Kun isan dubbisiisu gaayisoch. Dhibba takka takka wal qixa jiran. Namni raacheen akka dubbatu barbaaddan dubbisiisuu dandeessan akkasumas dooktara keenya kaama 7 barateef akka dubbatu gochuu ni dandeessan. Taphni kun immoo tapha adabbii qabudha. Isin galee miti isaan lameenuu yoo raacheen moo'ee asliin ni adabama. Yoo raacheenis raachuu keenyas moo'amtee ni adabamti. Dhaggeeffadhu. Laal. Raachuun Hello. rabbashiin qabannaati. Laal hin rabbashiin amma laal. Na dhaga'u jirta laal amma laal takka hanqa 8 Rabbashiin raachu. yaama. Suuta suuta yaama useeti yaamaa jechuudha. Useeti yaama. Siigalee miti laa ilaaha illallah Muhammad. Okay. Uummanni na Raachuu wallaalee rabbashiin. baay'ee. Uy, hin beeku Kanaaf kun nama seera tapha. uummanni nan beekne raachuu ta'uu hin beekne uummanni. Lakkaa ishii maal. Ati duraanuu taaptaabii mana yoo nama mootee beekta miti us. Haayee Bakka inni sagal adabamta. takka. Guys dhuma Amma naa eega. adabamuu deemta jechuudha. Aboo maal isaa narraa gabbaa bakka. Niin lakkaa horee Ishi cal'e. 9 takka Ishi. 9 takka. Yoom sagallee yoom geesse ati nu taaltamoo? Maa utaalta lakkoofsa? Amma jaarrattu. Afaan maraati. Okay ayyee irra deebi'eeti yaamaa jechuudha. Okay irra deebi'ee. Laal irra deebi'eeti yaama. Hanqa 10 suutan lakkaa'u laal. Hin beekumsaa mucaan tapha 1 2 3 4 5 6 7 8 amma 9 laal adda harkifataati yaama jechuudha. Yoo 10 jee dhiifni hin lakkaa'amu. 9 takka. 9 2 9 takka hafee 10 jennaan dhumate jechuudha. 9 3 10 adabame. Kai kai goota ko gangaladhu lafar raachuun gangalatu tola jedhaa jiranii kai raachuun gangalatu tola jedhaa jiranii kai gangaladhu. Raachuun dhufu malee noo gift yaasinumaa girgirri kaasama. Raachuun gangalatu tola jedhaa jiranii kai gangaladhu gangaladhu. Kunoo anammoo Nimmoone kai mana seene qurxummiin sanyii mana seene dee gangaladhu. Sanyii anaaf galatoomi ergee ture galatoomi. sanyiin. Aboo bakka mana Dantaa keeti gangaladhu gangaladhu tapha lammataa si amoosisa. Kai Sadii naa sadii naas marratti sadii. nin as marratu atillee tokkochuman adabi kai. Raachuun gangalachuu irraa bareedu irraan bareedu as sirbu jechaa jiru koomantiidhaan. Sagalee uummataan dhaggeeffattu ati? Adabbii tokkoffaa raachuun gangalatu tola jedhaa lafarra gangalata. Lammaffaa. Lammaffaa mataan dhaabattee nu surbita. Sadaffaa. Sadaffaa ija hidhattee teessaa gatamni itti aanu dhumu. Daqiiqaa 5. Akkasitti akkasitti walirraa har'a garuu muluu har'a guyyaa guutuu si gargaaraa waliin akkasitti garaa walirratti jabaachuu jalqabne. De de walalaa kiyyaa jira abbaan fedhu hin danda'u. Walalaa in the Okay. house Mul'isa Nuyi in the house. godhadhaadha. Amma adabbii fudhatee san boodatti deebina jechuudha ammas. Adabbii geessee haa dhufu qoyka. Yalla Egaa dhaabbadhu mataa. gisee ga'een baanaa bara. Daddafii jechuu barbaadeeti. Dhaabbadhu Maal maal mataa. ture maal maal ture adabbiin kee? Adabbii tokkoffaan hin gangalatta. Lammaffaa mataan dhaabatta. Sadaffaa ija hidhattee teessee akka sabni dhumatu. Maal jedhee hin gangaladhu? Raachuun gangalatu tola jettee. Raachuun gangalatu tola. Raachuun gangalatu tola. Raachuun gangalatu tola. Uu kutee. Raachuun gangalatu tola. Raachuun gangal. Okay. Okay Amma guys amma amma eegaluuf daqiiqaa nuu deemna. qabneeran. 45 dhumata amma 45tti. Amma laa 39. 45 dhumata. 45tti ni dhumataa. Eega dhumatee booda immoo lakkoomsa irratti dhaabbataa jechuudha. Saniifuu muut godhadhaa. Namni immoo osoo wanti akka 500 haasa'uu dandeessan. 100 haasa'uu hin dandeessan. 500 qofni yoo isinii kenname dubbachuu dandeessan. Cufadhaa amma. Yalla raachuu mute godhadhu. Cufi kaameraa ija keessa laalin uummata. Maakii wuxeetiin keenya meeqa meeqam? Amma duwwaa duwwaa hirtan. Yaatamni Lamaan haasa'an keenya irraa iyyuu 0 0. lamaan keenya iyyuu duwwa duwwaa. Ee 0 0 hirtan. Kunoon agartanii zeeroodha isin. Bakka 0 0 hirtan. Amma Ee nuu kana kennuu booda danda'u kaayoo barbaadan. kana booda harka baasii dubbadhu gisee dubbatte carraan sii hannu malee ibseen dubbatiin. Maali paarlaamaa goote maakii silxaana goote bara. Nutis mana Paarlaamaa qabna dhee. bara. Paarlaamaa. Paarlaamaa dhee. Gangalannaan paarlaamaa gootee taas. Akka baay'ee dubbadhu kaa. Haadhaan si gangalachiise. Okay, amma ni hayyee muut godhadhu raachee. Okay, jalqabanii jiran. Dooktaraa fi raachee. Raachuun amma duwwa duwwarra jiran jechuu isaan lameen. Seeniyyee bireedduu koo duwwa duwwaa jiranii Garmaamu tola. unoo dubbate. Garmaamu tola. Ee, ee, Yaasiinoo Mangistii. namni Foonaa 500 harkate dubbatu ni danda'a raachuun dubbatu jira. foonaa Yoo asliin 1000 harkate Garmaamiin raacheen liqimqimne isa walitti haaqe. fudhataa jechuudha. Isinii galee. Akkan gangaladheetti hin gangalatte. Taphni gastii kun immoo kun ka adaba qabu tapha Walalaa koo nunnu kun dhaabnaa bikaa. Qashtochee. Mute godhadhu Birrisaa. Raachi. Raachu mute godhadhu. Mute godhadhu. Si ajjeeseetuma deemta intala kiyya jibbitee ati. Ani dhiifamaa. Duraanuu shawwadee daa'ima barumsarraa miliqsaa jira. Abbaa Raachi ilmaaniiti mute yoo ilmaan bante ni adabamta okay 500 manaaf kan ta'e yoo bante waan fedhe dubbachuu danda'a akka inni si murdursetti. Namni miliqee haase 500 manaaf ol darbitan. Us Raaju viidiyoo cufadhu fuula kee arguu hin barbaadu. Cufadhu viidiyoo. Viidiyoo cufadhu. Raachee ni beektaami garaa isin jabaadhu garuu dirqama haqaan dalaguu waan hin qabuufi. Cufadhu cufadhu. Cufadhu. Abbaaf ilmoon si jeefna mana keenya si fidanne soddaaf hunduun tirfiidha duraanuu. Cufadhu. Naaf raafikaa mangisti. Ay Raaju fira qabdu bariko. Fira qabdu bar. Cufadhu ta'a akkasitti asiin bahin. Cufi viidiyoo Raaju seera taphaan beeku kun namichi. Maali soddaan akkana mataa yaa'u taa'e akkasitti. Fira Cufi qabdu. jechuu ni danda'a bani jechuu ni danda'a hanqasi durseetti raachee. 2500 si dursaa jira. Fira tokko hin qabdu bara. Raachuu bar Ati uummanni si 500 jibbeera. jirta ati ilaa ammaa 500 jirta. Akka ati qabsoodha jettee soofdeetiin saambusaa boolee nyaataa otu sirratti bareera uummanni. Ikkuun tiyya nagaltee bile. Allahu akbar dhufaara gurbaa. Garmaamu tola. Garmaamu tola. Tiwiini Abdii koo Mangisti. Galcha fi haasa'e osoo sitti hin dhufin osoo sitti hin Hoolaa dhufin tokko. galcha haasa'e. Garmaamu tola. Asli fuula kee kana nurraa dhoksi. Please asli. Ani waan kaffalamu qabu hunda nan kaffala. Fuula kana nutti hin fidin. Isayyuu immoo nafartu kaameraatti akkas. Daqiiqaa meeqaa isin hafe ni beektaa lamaa isin hafe lakkaa'uudhaaf. Kaameraa isayyuu nafaru fuula kana kaameraatti Asliin akkas adabamuudhaaf geessa. daqiiqaa lamaatu hafe. Soo mataa. Garmaamu tola. Foonaa dhaqu. Abdii koo Mangisti. Fuula kana arguu feetu amma? Fuula kana arguu feetu? Koo mana seenee profaayilii kiyya ragga qabi lubbuu koo. Cufi Daarraa. cufi cufi. Qilleetaa. Namni kan nu barbaadan. Fuula kana Faayila cufeetta fuula kana qaqqabaatii qabattee uummanni na ilaaluu barbaada bara. Raachuu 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 jedha bara yeroon dhufu uummanni. Ispeeshaalii dubartoonni. Maakii mannoo zim jette. Maakii. Walaalaa koo. Mannoo dubartoonni jennaan si dabbare moo? Daqiiqaa takkaa tafa jechuudha. Daqiiqaa takkaa tafa. Eenyu dursa qabxii? Ana dursa. Cufadhu. Maana dursi taatee na dursa. Aboo cufadhu gaa. Walaalaa qashtii koo. Walalaan kee Lubbuu. maan taragaaggaatu qoy? Maaltu Hin akkas godhe? taragaaggaatu walalaa goota. Walalaa Maaltu goota hin akkas godhe? taragaaggaatu. Maanni mayaas qoomaatu. Maanni Qabsoo mayaas goote bara. qoomaatu. MT Boss Mangistii koo welcome. Qabsoo goote bara. Qabsoorra jirtu ana dursa Maan kun ofi dursa jedhama. taragaaggaatu gorsi. Daqiiqaan dhume makii lakkaayi. Ee dhumee jira lakkaa'uuf deema. Naaf roobikaa. Okay. Walaalaa. Cufadhu amma sa'a dhumarratti nam tokko dubbachuu hin danda'u. Qabxii keessan yaadachaa an lakkaa'uuf hin deema jechuudha. Isin gara nam isin lameen keessaa namni tokko adabama giseessan. Amma cufadhaan lakkaa'uufi takka Amma lama akkanatti ani kuma meeqaan dursa beektaa? 2500 dursa. Maali? qabadhaa ayyee isiniif hin lakkaa'a. Ati 4000 irraa kaate. Haa ta'u. An 6000 irraa ka'e. Haadha koo meeqaan na dursitu malee maali timirtiin hin jiru moo haadha koo? Meeqaan ni dursa? MT Mangistii garmaamuu tola foon haadha koo. Amma laan lakkaa'uuf hin Garmaamuu tola. deema. Takka Garmaam naa lakkaayi lama naa lakkaayi dafii. 3 4 5 6 7 MT koo 8 intinii koo tuqii qoy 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 fuula koo tuqaatii ishii piroofaayilii koo Hayyee tuqaatii warri na 8 erguu 9 barbaadu. 10 jechuu deema laal dhumatti dubbii asliin Lakkaayi adabamuuf lakkaayi deema. dafii. Hayyee asliin adabamuuf deema jechuudha. Okay Lakkaayi. 9 takka uuy suuta jee 9 takka Sagal lama. Suuta godhi maki. Sagal. Suuta jettee ati fitti. Sagal. Egaa akkuma reefuutti lakkaa'etti lakkaawa. Sagal lama. Narraa gaa narraa baa bakka. Ara fitti qashti. Qoy mee min aanan nagar nausa qoy. Suuta. Suuta. Amma inni moo'utti. Sanii miti. Usuu Maali daree? diddee lakkaa'an. Sagal Maal sadii. lakkooftu? Hayya kudhan jechuu deema. Naanaakoo. Amma keesseetu kudhanetta yeroo inni moo'u. Egzaabeer Walalaakoo. Hayyee daqiiqaa lamatti dabala gaayoo akkas ta'e. Daqiiqaa Hayyee itti takkatti dabala. dabala. Maaliifi usuu diddallaa kana booda akkamni beektanii? Ani naara osoo lakkaa'u jiru nama jidduu seenuu qabu daqiiqaa takkatti idee amma 47 48 irratti hanqasuu amma hin lakkaa'u. Jalaa komantiidhaan Amma isin sababa taasisaa daqiiqaa baay'ee. takkatti idee laala amma walqixxummaadha. Daqiiqaa takkatti idee sin jira usii taa'e. Namni isin taasisabaa jira. Aboo Wal usii taa'e gargaartu jecha. waatuma namni ilaalu wal Aboo gargaartu. qoy mu'iit godhii isaa si dursee bakka amma daqiiqaa takkatti idee. Bashiri mutum godhe daqiiqaa takkitti nu haa hidhaatu hayyee. Naanaa. Haay. Walalaakoo. Naaf roobika. Thank you. No, Heera. ani bar lakkaa'utti hin jira. Usuu diddan akkamittiin duba lakkaa'a. Haay namni gisee. Ashi hayyee. Okay, amma daqiiqaa takkatti isinii dee kunooti haa deemu laal. Kunoo isinii qonni ajaan daqiiqaa takkatti isinii dee hin jira. Hayyee. Itti dabalee hin jira bara amma isinii galee warri koomantii tasgabbaa. Okay, gaa dafa. Wallaahi raachi akkanan jee. No, itti dabaleetin jira waan fedhees ta'u. Itti dabalee yoo kan nu barbaadan akkanan garuu itti dabalee hin jiraan amma. Hayi usuu diddan namni taayimingii dhumarra gisee dubbasu deemu hin dubbatamu aslan. Okay, amma dhumate lakkaa'uu deema laala ammas cufadhaa. Amma ni lakkaata dhumaati. Takka, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet. Okay, dhumate sagal ogu sadii hafe jechuudha amma. Tana suuta jeetiin lakkaa'ama maaliif ta'e dhumaa waan ta'eef namni raachii adabamuu deema jechuudha amma yoo aslii bira hin dabariin jechuudha. Sagal takka. Qoy viidiyoo cufadha. Sagal takka. Sagal lama. Sagal sadii. 10 kan adabame. Kai goota ko. Uummanni garuu Kai ni goota ilaala. ko. Uummanni garuu uummanni jala taa'ee ni ilaala. Rakkoon qabu naa dabala. Uummanni Ilaala, haa laalu. Itti dabaleemi. Uummanni Itti haa laalu dabalee deemi soddaa fudduun Kunoo sirbiidha koomantii deemi dubbii deemi uummanni uummanni haa ni laalu. ilaala baay'isee. Okay, Haa adabame. laalu deemi uummanni soddaa fudduun Maalidhaa sirbiidha deemi sitti uummata narratti hin dhageenyu. firoomtu moo Wal dhageenya. waan biraa dhala Anaaf intalli koo wal dhageenna malee uummata hin dhageenyu deemi intalli koo intala kooti rabbi naa Gorsaan kenne kai. maallaqaan naan waliin gargaartanii geemiidhaan wal No, gargaartu Raachi amma kan adabame gaa itti sinii dabaleemi amma laal adabame ka'ititi. waan biraatiin waliin gargaartanii Geemiin wal gargaaran. kunoo uummanni noonoo jechaa jira. Tapha tokko tapha tokko taphan isaan hin qaxxaamne uummanni noonoo jechaa jira. Maaliif Hayyee ani immoo bakka yeroo irra dabariif okay kanarra sii dabare no anumaatu dhiise asli irra dabarreef. Amma kana booda ni adabamtan isin lameenuu isin galam yoo na eega kunoo irra dabarree jirraa fi okay cufadhaa amma. Okay. Qabxii kee suuraa kaafadhu ammaati 12,600 jirtaan 19,000 jira. Ifiisa wanni jaan amma wanni qabadha. Okay. Shantamii Qabadhu. takka daqiiqaanii meeqatti wanni jiru? Abdii kee qabadhu. Okay, sa'a Ani kan lamatti. keen qabadha Sa'a ati kan lamatti. koo qabadhu haadhoo ko. 56tu xumur. Daqiiqaa 5 qofa 56. Daqiiqaa 5 qofa. Ayyaa ta'u. Yalla. Okay. Push push godhaan qasu. Guys, doktorii keessan gudii jalaa baasan. Hin moona. Oromoo Raab push roobbi godha. kan kiyya jira. Warra Namtittiin laan namtittiin qillee taamii kun takataataa nama ofi. Guys push godha. Muuyitii godhadhaa 500 yoo harkattan dubbattanii duwwa jirtanii harka. Kuni lakkoomsi asirra jiru kan isin lameenuu hin hojjetu. Ka Walirraa dabri maali qabxii diina? dabarte. Diina diina moo diina na godhatte malee? Fuunaadha. Muuyit godhadhuu raachee. Maal? Okay. No, ababaadhaan dubbachuu hin danda'an yaa sabaa 500n dubbatuu danda'an. 500n. Kan 500 harkate akka fedhe dubbachuu mirga qaba. Duwwa duwwaadha jechuudha. Firan qabdan fakkaattanii yoo ilaa dhumatti hanqa dhumatti duwwaan baatan ni gabbuutanii jechuudha mana kanarra. Waan duwwa duwwaa jaaladhu ani jiruu kiyyatti. Duwwa duwwaa jirtan ammallee. Makkii koo firan qabnu ati push push nu godhime. Mumti godhadhaa. Raachee dubbachuu danda'a. Muuyit irra jirtaa kaasii dubbadhu raachi. Abdii koo mangistii foonaadha. Ani bari hin danda'u bar cal jechuu na cinqa bar. Na cinqa bar cal jechuun Asliin foonaadha. yoo kuma harkate raachuun Maakinan jeeqin atuu cal jedham. haa dubba akkamiirree taphachiisutti hin jiran yoo asliin kuma harkate raachuun ni usaa jechuudha. Kumatti kennaa ta'uu isaati. Bataam itti Taphan gargaarti taphaan goobazii akkas qaba. ree. Wayi raachuun Goobaz. kun barna. Bataam itti goobazii Akkas qaba. taphata maree. Wayi ajaa'iba mucaan maal ta'e. Abdii koo mangistii foonaadha koo garmaamu tola. Nama cinqa cal jechuun garmaamu tola foonaadha koo. Kuma tokko yoo Ati harkate abbaa caaluu danda'a. lafaa maaf gurgurta qabiyyee siif maal tafa? Ati abbaa lafaa maaf gurgurta qabiyyee siif maal tafa? Qabsaan Dooktarri Oromoo caljee jira kuma yoo harkate dubbachuu danda'a. maa Raachee ofii 500 kennituu fi kenniif rakkoo qabu kenniif rakkoo qabu itti Raachee kenni. raachee 500 qaxxaamuuf deemtaa jechuudha. Maaliif ani nama wanni jechuun dandeessu mirga kee eeggadhuuti taphadhu koofali. Egaa akka siree taphachiisuun jira mucaa jalaan callisaa sila. Maal Indee deddeebiste? kunoo Uff anaa fi kunoon jedhiin kuma taragaagga'i 500 yoo lakkii. harkate dubbachuu danda'ama immoo walqixa yoo kuma harkate illee dubbatuu hin danda'u asliin. Sababni isaa inni 1000 harkatee jira. Nun akkaataarii wayii natti fakkaachaa jiru. Inni 1000 argateera, inni 1500 argachuu qabna. Kan koo maaliif akkasitti ittiin himin dura yeroon qaxxaamuuf ka'u. Yoo Yeroon amma mo'amuuf jiru wal fakkaataa raachuun koo jirtan akkas ta'e reefu minaamin maaf hin qabxiin jedhin. keessan wal fakkaataa. Gudguddaan deem qabxii gudguddaan deemaa jirtan amma qabxii amma asliin bar zeeroo irra jira bar hanqa zeeroo irra jiruuf yoo ani dubbatiniif eenyu dubbataaf duba haayi inni dubbatuu hin danda'u yoo dubbate qarshii 500 kafalaa mana kana keessatti indee aslii yoo 5,500 harkate raachuun usuu danda'a. Ammas immoo 8 irratti Raachuun ture ishii. immoo kuma Yeroon ani takka marra'u marra'u 8 irra turta miti 8 irra ture ammas. Hayyee ture. Atutti beekta sila. Hayyee maali? Okay. Raacheen 1000 qaba. Daqiiqaan dhumee jira maaki lakki foon haadha koo har'a wal 56. ajjeesu. Yaa 56. Uu Wayinii raachee. Real Jafar. Jaafar Asli daaf kuma Mangistii torba. Jechuun hanga nama kubbaan miilaa akkamii Saidoo maanee maanee jaan gisee seensu akkasuma ree. Asliin 7,000 dursaa jira. Waynee maakii. Mangisti Asliin 7,000 sodaa zim. Dursee jira. Raacheen 1,000 irratti hafee jira. Okay, amma daqiiqaan dhumatee jira. Lakkaa ofiin deema. Sodaa 56. zim. Amma immoo Sodaa dafii zim. dafiitii lakkaa'i. ደግሞ ሰባት ሺህ ዳነ ጫላ ስድስት ሺህ ዳነ ጫላ መሌ Jechuun ayyee 6,000 si dursee yaati kuma ታዲያ qaba. ማሊን ቲሞ አትሊስት xinnoo dhoksitu ቆይ gargaarsa kee Okay. Mangistii koo. Ani nama haqaan falmatu Raajuu ani haqaan bargilee mo'amaa falmatu ture calisi jenne kaa nama seera taphaa haqaan baradhu karaa hojjetu jira barbaade. Okay, amma lakkaa ofiin deemu. Muyit እና godhadha. ተሳሳታ jirti miti Laa ilaaha ሰባት illallah. ሺህ ዳን ጫላ Booda Narraa morma. baha. ማና ማና Narraa baha. በረበርቱ hin Muyit dandeessan godhadha. taanaan hin dandeenyu hin jettani Amma muyit godhadhu. Lakkaa ofiin deema. Reefullee kanarratti ilaal ka onni jenne lakkaa ofiin deemu muyit godhadhu. Isin lameenuu muyit godhadha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 9 oggu sadii lakkaa. 10 jennaan giiftiin takka illee yoo seentellee leenci maa hin seenneef raachuudhaaf hin lakkaawamtu. Amma as biratti isin hima. Dubbadhe. Yaa haqaan hin deema goota koo raachee. Okay. 9 1, 9 2, 9 2, 9 3, 10 jechuuf hin deeme jechuudha. Wanna buusan yoo jiraata buusaa leenca buusanis. Gartee minaal beekaa fi ammas achi barabbarte akkanaan jenne laa reefu akkanaan turre 10 dhumatee adabamii jechuudha. Raachuun gangalatu tola. Adabbii barreeffadhaa jalatti. Walaala riil ijoolleen kiyya naaf roobika barreeffadhaa deeggartoonni kiyya jalatti komentii. Meerreessa deeman qoy maatiin koo meerree kan koo ani firan qabu Maatiin qabda. Uummanni si jibbeera. Si jibbeera uummanni. Abdii koo ulfaadhu haadhoo koo galatoominaa jiraadhu qobaa taate mangistii koo foon haadha koo qobaa taate. Komentii barreessa. Weellisii jedhaa jiran. Weellisi. Sirba jaalalaa moo sirba qabsoo? Yaa baay'ee dubartii nu goote maarroo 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 itti goote san sirbi. Maroo maroo Ulaa kam? Ayyee. Yaa dubarri nu moote surree qaaraa Tamam. gitti goote. Mee deemi Jamiilaa jalaa ulaa bani kottu banna. Yaa Sin gargaara dubarri nu raachee. moote surree qaaraa gitti mitti goote. Sin gargaara. Sirbicha moo? Ayi ani sirba qabsoon sirba miti. Itti fufi. Walaalaa akkasitti koo. Yaa Sirbi kan sirbi imamma dubarri nu moote surree qaaraa gitti mitti goote. Ohoo fudhika ehee maaloo. Addis Ababaa nyaata. Ishi Sirbitu. Sirbi. Nan sirba akkoo geemiin jalqabeeraa ishi. Hin jalqabne dura sirbii geessi uummata as naanne. Ohoo fudhika ehee maaloo. Yaa imamma dubarri nu moote surree qaaraa gitti mitti goote. Ohoo fudhika ehee maaloo yaa abbaa murti nadheen nu kasastee jaamboo dhugdi. Ohoo fudhika ehee maaloo maaloo yaa abbaa murti nadheen nu kasastee jaamboo dhugdi. Ohoo fudhika ehee maaloo. Liqamanbariitti kenninaa fikirii zara zaree fixa birrii iddirii. Ohoo fudhika ehee liqamanbariitti kenninaa fikirii zara zaree fixa birrii iddirii. Ohoo fudhika ehee maaloo. Himmee mana hin jirtu miimii malee mataan irra hin jiru wiigii malee ohoo fudhika ehee maalo immaammaaf abbaa abbaa naa rafani takka turee motora kaasaani. Okay, bakka amma mute godhadhaa. Galatoomi Raachee. Okay, amma laa sa'a 2:01 jira. Daqiiqaa meeqan isinii kan? Eh, Sa'a 2:06tti dhufu. Sa'a 2:06. Okay, daqiiqaa 6 jechuudha. Saniifuu push push godha. Isaan lameenuu amma lakkoomsi Raacheetis kan Asliitis hin hojjetu amma. Namni 500 argate dubbachuu danda'a. Duwwaa irra jira. Raachiinis duwwaa irra jira. Asliin irra duwwaa jiran. Zeero zeero yetin maltanadda irra jiranii jechuudha. Eh. Namni akka dubbattan namni isaan lameen keessa akka dubbatan barbaaddan push godhaafi. Zeero zeero irra jiran lameenuu. Duwwa duwwa. Yoo garuu daqiiqaa 6 guutuu duwwarra jiraatanii waan duwwaan jaadhu waan ta'eef gabbuusa isaan lameenuu. Aayiskiriimii isan dubbisiisu. Ilaa ammaa namni takka illee 500 hin ka'ineef dubbachuu hin dandeenye. Tiriidantii walanii. Siifaa dhufanii share itti goonu. Okay. Zeero zeero irra jiranii. Duwwa duwwa bishaan mute godhi, bishaan dhugu jirta, mute godhi. Sagalee wanni haayilaandii dhaga'u jirra. Dubbachuu. Garmaamu tola hiika. Foonaadha. Raachuu tiriidantii walanii. Uummanni walanee meerre qoy. Ayyee. Amma 500 harkatee jira. Raachiin dubbatuu danda'a. Garmaamu Dooktarri tola immoo hiikaa ko. dooktarri duwwarra jira jechuudha. Maaf akkasitti uummata kakaasta qoy uummatatti uummata Silaa maaf ati hin irratti dhaggeeffatu xalaata silaa godhu. inni harkatee illee ati duwwarra jiraatte duwwarra jiranumaan jaaban an duwwaan hin dubbadha. Kan Yoo koo yoom duwwarra jette, kan koo yoom jette? Yoom duwwarra jiraattee beekte ati amma harkattee kun reefus harkattee ammas harkattee. Tiriidantii Inni Oromoo reefu miti tana. akkamittan duwwaa irratti jiraadha reen. Eh? Tiriidantii Oromoo miti akkamittan duwwaa irratti Daddafi dubbadhu amma sitti dhufaniititi. Hanquma sii banamte tanaaf fidda fi haasa'i. Oromoo push godhi maaloo yoo ta'u baate ani tiriidantii walaneen ta'a foonaadha. Hiikaa koo mangisti foonaadha koo garmaamu tola. Naa jiraadhu. Asli yoo kuma harkatee raachuun usuu danda'a. Yoo ta'u baate amma yoo mo'ame ani tiriidantii walaneen ta'a officially. Uummanni walanee amma sirriitti naqeera. Ifaraara maal taate haadhoo koo maali maalan balleesse haadhoo koo maalidha? Ara qaxxaami qaxxaami 500. Dafi manaaf 500 ol darbii raachuu. Real mangistii koo. Kan koos kan kees kan koos yoo tokkuma manuma tokkotti gala miti moo? Ee, 500 qaxxaami gaa. Asliinis ni qaxxaama qaxxaami. Daftee mute godhachuu dandeessa. Qaxxaami amma 500 ol darbi. Real koo. Goota koo. Gadhee afaan irraa qabdee bar. Zim. Gootee bar koo. Bar zim gadi gootee bar. Raachuu koo. ተስፋን qabdu bakka ati. ምንም ተስፋ የለም። Raachuun gangalatu tola. Dhiisi bakka na dabamini. Okay, ayyee. Kun ayyee dhiisi bakka taa'i. Dhiisi bakka. Dhiisi bakka. Tanuma 500 dhiisa hin ergitu maali libbi libbiin. የልብ ቅርጽን ሲkenna. Ayyee. Araba tanuma 500 ni jirti bar. Dooraan Hiikaa koo mangisti. dubbachuu hin danda'u ammas adabame. Ammas Hin adabamte dandeettu. wallaahi sii dhiise ayyee. Sii dhiise bakka. Ammallee silaa Maa dubbataati? Maa si hanqalaaqala? Sii dhiise amma kuno. Ammallee silaa ni Kuma adaba. lamaan dubbataati. Wantaan hin jiru ka afaaniin hidhatan sun. Yaa Raachu. Si dubbisu jira dubbachi. Ati bar gaafuma warra sodaatan qalaqqaltee dhufti salphatte tirizentii walane. Minan qalaqqale kiski. Ay riitko mangistii nama. Raachee Goota. Dhaqqabaani. Ammallee adabamuu deemaa dhaqqaba. Ay Raachu. Akkatti soddaa Ni amma kan soddaan adabamu dorgomtee raachuudha. salphatte. Lakkaati gisee Asii geemu dursee waliin jira. taphannuu taaptaabiin namoota jechuudhaan jirtu bar firan qabdu. Tapha tokko nama hunda dhabde kan yookaan yeroo dhibba namoota taaptaabii maraatonni kee hidhaa sun galti irratti hin fayyadu bar warri taaptaabii sun. Aysaraam ikkoo zila. Amma raachuun ammallee adabamuu deema. Tara sadii Mo'aako! tara takka adabamee jira. Tara takka irra dabarree fi tara takka immoo amma adabamuu deema. Saniifuu dhaqqaba. Hin ajjeefamu. Fardeen akkanatti sii dubbadha. Naan dubbattu jetta malee. Dubbadhu dubbadhu faadha koo dubbataa fi oolu dubbataa fi bulu. Isin lamaan warratti isin adabaa yoo barbaachisaa ta'e. Haay! Raachee Isin lamaan warratti isin adaba. gangalatuu deema. Atillee viidiyoo bantee wajjin gangalatta. Maaliif gurbaa dadhabaa kana jaalatte? Raachuu nama mo'atamnaan maki atillee waliin viidiyoo bantee gangalatta. Isin lamaanuu gangalattan. Daqiiqaan itti dhumee lakkoofne. Dhume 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 an raanfadhe laal. Okay. Lakkaa'uuf deema. Amma saddeeti wajji Ijoollee jira waan deegaa jalaa jirti daqiiqaa bal'aa. laman itti isinii dee'u osoo hin beekin raanfadhe jechuudha. Amma ni lakkaa'a. Guys lakkaa'uuf hin deema. Qophiidha miti? Okay. Takka lama. Mooha Riiroo. Raacheen adabamuu deema. Gangalatu deema jara keenya. Raachuun tiriidantiin Oromoo jechuudha. Okay waa hundaafuu. Takka lama sadii afur shan jaha torba saddeet. Okay sadii oggu sadiin ja'ama. Sagal oggu sadii. Sagal takka. Sagal lama homaa hin jiru. Sagal lama homaa hin jiru. Sagal sadii. Amma 10 jennaan dhumattee wanna takka yoo galteellee hin lakkaa'amtu laal walii haa gallu. 10 jechuuf hin deema 10 10 10 dhumate adabbii adabiin amma. Maki atillee viidiyoo banii isin lamaanuu gangaladha. Haay mee gabbu'aa mana kiyyarraa dafaa gabbu'aa. Mee manuma kiyyarraa gabbu'aa xur jaalti. Ndi numaa sagalee xiyyaa akkanumatti kophaa kiyya iyyee isin taphachiisaa jira. Numaa gadi gabbu'aa mana kiyyarraa hirriba dhabee gabbu'aa. Raachuutu akka raachuu makii wajjin makii wajjin gangalachuu jedhame raachu. Yoo ta'e immoo lumaani. Eh? Yoo ta'e immoo lumaani. No kophaa isaa adabatu adabamu hayi. Lamaan isin lamaan keessanuu gangaladha. Gangaladha. Ndi. Deemi Sadii goota sadii koo naa akkuma sima reefu irratti sadii gangalattee natti himi. deem deem akkuma reefu Adabbii tokkoffaa. Ati maankaadhaan goota dha. Yes jedhaa jiru ijoolleen. Akka makiin si waliin gangalattu fedhaa jira uummanni kee raachuu argite. Sirrii gootee ati abbaa wal qixxeessi naan jedha. Akkasitti si gargaartee si gargaartee haa gangalattu jettati. Qillee. Hin feetu ati akka isiin gangalattu. Hin fedhu. Ayi rakkoo qabu. Mataan dhaabadhu. Tokko. Lammaffaa filtarii kaadhu. Filitariin hin danda'amu bargastii irratti. Hin danda'amu goota ko. Eenyu shawwaduu barbaadda. Gattu Gastii irratti filtariin gara. filitariin hin danda'amaa? Ee. Maal isa jedhu tuqee? Ee. Ara Gara na gastii tuqe. irratti. Galchee si garsiisa laa. Ati faaraa bara homaan beeytu. Waliin goona Laa. jedhee. Asti Eessarraan tuqxa? Bayyesuus asli maal fakkaata? Araachi siqsii fuula kee. Okay. Hin beeku jettu. Araachi siqsii asli basgaabeer. Haay. Haay maaltu maal ta'e? Adaba eenyutu adabamu jira sa? Eessarraan jijjiira asli? Eh? Eessarraan jijjiira? Viidiyoo akka nama banuu gattu effect kan irra effectii tu effect. Po enhance kan jedhu jira. Pops kan jedhu jira. Effect kan Effectii jedhu jira. jiru. Effectiin hin jira tuqi bakka viidiyoo sana. Isa kana godhu Be bani viidiyoo fiddiri. Achitti fiddiri check godhi viidiyoo save godhi. No. Kaan jala jira jala kaarreef godhe godhi yoonii maanya. Maali kun? Yoonii maanya. Dhugaa rabbii naaf fidaan jiru. Hunduu dakaraa jala jira. Eh? Jala dakara jira oofi. Oofamuu dide kaa asli. Oofii oofeetta intinii seete moo? Loon seete moo? Kaafaan bal'aan jiru. Hin jiru. Ayyee isuma godhu kaamma. Akkasitti ta'a. Ariifnu. Tapha xumuraati. Bayoo da'an dadhabe. Gaa'is tapha xumuraati. Anuu dadhabee haay. Okay. Bakka ani gaaf. Hin ga'uufi tapha eegallaa kadhuma. Gaa'eef. Isheen Eebbiraa kaasi. maaltu itti seene maki? Argitee jaartii qaba. Nin beeka barra asii akka qabu. Jaarsa namaa akkamitti jala deddeemtaree? Ka biraatti ilaalee si gurgura. Ifiif na jala deemaan jala hin deemne. Ofirraa kaasi raachu ga'e. Raachii irraa kaasi ayyaa amma eegalamuuf deema. Okay. Amma kudha. 19tti xumuramamu. Eh. Kadhumaati raache. Miyuutuuf godhi kadhumaati tapha dhumaati. Okay. Lameenuu duwwa duwwarra jiranii akkuma gartan kanatti qabxiin amma isaan lameenuu kan asirra qabxiin isaan lameenuu hin hojjetu kan dabare waan ta'eef namni dubbachuu danda'u 500 qofaan dubbachuu danda'a. Isaan lameen keessaa namni tokko 500 yoo harkate dubbachuu ni danda'anii jechuudha. Ammaaf garuu dubbachuu hin danda'an. Waan inni nyaachuu jiruuf hin usee deeqaa xixiqqoo obsa chookolaattiin chookolaattiin nyaachuu jira xiqqishoo. Okay. Lameenuu duwwa duwwarra jiran. Lameenuu duwwa duwwarra jiranii. Duwwa duwwarra jiran jechuun isaan lameen. Okay. Lameenuu duwwa duwwarra jiranii yaa Oromoo. Namni 500 harkatee dubbachuu danda'a. Maakii suutaa. Hayyee. Nini yemi duwwarra jiran. Raacheen duwwarra jira tiriidantiin Oromoodha. Dooktarri Oromoof jecha waggaa 7 biyya chonchoon jawsanitti barate duwwarra jira. Shugguxiin Oromoo immoo isaaniif sagalee tahaa jirti. Understand? Nagootanii guys. Afaan Ingiliffaati. Waggaa waggaa 7, waggaa 27. Wayin anniisu. Wayyoo, dhiifama naaf godhaa, misteekaa hojjetame, waggaa 27 Oromoo. Oromoof jechuun በጣም itti dhiifama naaf godhaa wayini. Oo, amma koofluun hin jaalladha. Waan itti kooflu arginaan kooflan dhaabudha. Waggaa 27. Wayyoo. Wayini, akka gowwaa koofla gisee waan itti kooflu argadhe. Koomantiin na koofalchisaa jira, wallaahi dhiifama. Waggaa 27 Oromoof jecha namni barate duwwarra jira, duwwarra jechuudha. Isin garee. Warri koomantii kun wallaahi gis takka takka nama koofalchisa. Waggaa 27 namni barate duwwarra jira. Raacheen tiriidantii Oromoo oowwaa fi qabbana osoo hin jahin maaskitaa tiriidantii dhukkaasuudhaan namni beekamu duwwarra jira. Okay, duwwarra jiran isaan lameenuu. 500 malee dubbachuu hin danda'an. Narra. Daqiiqaa takka qofaa tafe wallaahi lakkaa'uudhaaf. 18 irra jira. Ilmoon seenaa abbaa osoo hin beekin akkamitti TikTok kanarra dhufti? Waggaa abbaa kiyya waggaa 7 barate hin jee, wayinee maakii. Okay, amma 19 ta'e, lakkaa'uufi. Okay, lakkaa'uufi. Okay, takka, lama. Amma laal, raacheen as biratti isaan lameen duwwarra waan jiran namni 1000 argate hanqaan 10 lakka hanqaan 9 3 lakkaa'utu namni qabxii guddaa argate ni adabaa jechuudha. Takka, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet. Amma 9 3 lakkaa'a. 9, takka. 9, takka, 9, lama. 9, 3, 10 jechuuf hin deema. Namni amma giiftii 10 yoo hanqa amma hanqan dubbadu kana yoo kanne malee 10 janaan hin jiru. 10. Okay, amma banadha. Bani sodda. Bani. Hooflaan du'ee ba. Ante? Hin jiru moo namichi? Ni rafee. Soda. Kai qaxxaame haadhoo ko. 500 bar, 500 haadhoo ko. Anuu kakuma beekamse moo si dhiise gisee tokko 16,000 gale. Hin qaxxaamte. 500 hin jiru, adabbiin kumaa oli. Mana Habashaatitti nagarree. Eega. Amma baastamoo heera. No. Utuun siin qaxxaamin hin baatu mana Dhugu. kana keessa. 500 katti haasooytu malee katti adabduu miti barree raachuu. Saanuu 400 argatte ati. Tokko taphanna qaba. Deemuudha, bakka deemu qaba, Dadhabee bakka ani. illee dadhabee. Ayi, tokko. Wal agarra mana bira. Tokko. Sheersii gora agastii hin jira. Taphni bira agastii booda. Kottu taphanna wal adabna. Mana hidhaati itti naa kennaa buute san sheersii gora. Hin barbaadu. Tokko taphadhaa. Tokko taphadhaa jechaa jira uummanni. Uummatan dhageessu utuun qaxxaamin mana kanaan baatu as. Dirqama qaxxaamuu qaba hayyee kennaa fi haana qaxxamu eegal. Okay, ayyeme daqiiqaa 2. 26tti xumurama. 26 xumurama dafaa kennaafi. Dassi balu. Dafaa 1000 ol kennaafi guys. Isaan lameen duwwaa One. duwwaa. Oromoo sabni koo bifa dhalaa. Ani galaanii. Okay. Yoo 1000 ol harkattee adabda. Adabbiin 1000 olii kattee haasawan immoo 500. Uummanni homaa sii kennaa jiranii bakka nagaan bulii raachu. Guys 1000 kennaafi bakka na adabu waan ba'uu fedha. Si adabu malee jedhee kun goggogaan. Ati maa adabbii jaalata akka harree raachu. Bakka bahaa booda dhabee gara keenya. Lakkaa'i Maaki. Sa'aatiin dhumeera lakkaa'i. Okay. Hin dhumne. Hin dhumne 26 xumura. 224 bar. Daqiiqaa 2 hafe. 1000 argatte bakka achuma. Hin miliqaa yoo barbaachisaa ta'e. Asi dhumeera lakkaa'i. Daqiiqaa 2 hafe waan rabbi fidu beeka daqiiqaa 2 arge. Sa'aan dhumeera jettii bara. Guys doktorii keessan qaqqaba. Guys adaraa adaraa. Maa dubbatta qoy? Maa dubbatani? Siifaa kaffalu qixaatii 500 amma. Ani sii kaffaleera miti. Amma siifaa kaffaluun. Anchi Maaki. Mana ilmoo xiyyaa keessatti akka fedhe ta'uu mirga hin qabu. Argitanii miti Oromoo. Argitanii mi? Mikaa'elaa koo my dear. Nagaan gala. Nagaan gala bakka. Mataan na dhukkubee jira waan ta'eef laa ilaaha illaa. Dila kanan adda addeessa maaltu? Wayii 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 mataan na dhukkubee bar.